أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaan tiyya isin hundaa'u bika jirtanitti qilleensarraan isin aga qabduu isinin jaa. Kutaa shanaffaa sagantaa guyyaa irraa qabadhee dhiyaadheetiin isinin jira. Na waliin turtii gaariin isinin jaa. Kutaalee isin duraa keessatti waa'ee dargaggeessi keenya, dargaggoota keenyaa fi shamarran keenya gahee isaan qaban amantii isaanii keessatti, biyya isaanii keessatti, angummaa abbaa angummaa ta'uu isaanii keessatti dubbannee turre. Akkasuma har'aas itti fufnee kutaa afuraffaa keessatti dargaggeessi waan barnoota baratee da'awaatti godhuu qaba jennee dubbannee turre. Har'a immoo waan karaa sana irratti namarra gahaa irratti obsuu qaba waan jiru. Obsa dargaggeessi keenya karaa da'awaa irratti, karaa ilmii barachuu irratti, karaa waan bareessan hojiirra oolchuu irratti obsuu qaba waan jiru waliin laalla. Obsi mataa waa hundaati jaan. Obsi mataa waa hundaati jaan. Rabbi سبحانه وتعالى وبشر الصابرين jeeti waa'ee obsaa bika hedduutti dubbate. Quraana keessatti maraa 90 ol dubbatee jaan duba. Kanaaf dargaggoota keenya waan baranne san itti dalaguun, waa barachuun dirqama jennee dubbannee turre. Akkasuma eega waan baranne san itti dalaguun dirqama, waan barannee itti dalagne sun hawaasa keenya waan beeknetti geessuun dirqama waan taateef, waan karaa kanarratti namarra gahaa irratti ammoo obsuunis akkasuma dirqama. Obsi amantii Islaamaa keessatti bakka guddaa qabdu. Kanaaf الصبر على الأذى, waan namarra gahu irratti, karaa da'awaa irratti, ilmii barachuu irratti, dargaggeessi keenya waan isarra gahu irratti obsuutu isarraa eegama duba. قال قال الله سبحانه وتعالى, ربي سبحانه وتعالى آية keessatti hoggaan ifi dubbatu على لسان لقمان وهو يعظ ابنه, haala inni Luqmaan رحمه الله ilma isaa hoggaan ifi gorsu maal jaan? يا بني أقم الصلاة, yaa ilma kiyya, salaata dhaabi, salaata dhaabi jaan Luqmaan رحمه الله تعالى. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Yaa ilma kiyya, salaata dhaabi, salaati, salaata yeroo irra salaati, arkaana isaatii fi waajibaa isaatii fi waa hunda guuti salaati jaan. Akkasuma وأمر بالمعروف, waan gaariitti nama ajaji, hamtuurraa dhoorki. واصبر على ما أصابك. Eega namni tokko hoggaanii fi karaa seene, waan takkaan dalagadii hoggaa karaa seene, gufuu hedduu argama. Dargaggeessa keenya, خلي بالكم, kana dagachuu hin qabnu. Namni tokko waan dalaga hoggaanii fite, gufuu hedduutu jira. Karaan gizma hundaa'u ispaaltii ta'uunis hin jirtu duba. Gizee garii Rabbi sii mijjeessee ispaaltii ta'uunis ni mijjaawu. Ammoo gizee hundaa'u karaan ispaaltii ta'uun مستحيل duba. Waan barne san eegatti dalayne booda da'awaa godhu hoggaanii fi kaate, biyyarraa ari'amuutu argama, hidhamuutu argama, tumamuutu argama, qabeenya keessan saamamuutu argama, obboleeyyan kee dhabuutu argama. Kana beekuutu nurraa eegama duba. Culamaayin teenya dargaggoonni isin duraa waa hedduu keessatti fakkeenya irraa fudhachuu dandeenya. Imaamman hedduu, imaamman akka Imaamu Ahmad ibn Hanbal, imaamman hedduu warri kitaabban isaanii mana hidhaa keessatti barreessuu turan, halkanii guyyaa gidaara irra faarratti warra barreessanii jira. Kanaas beekuutu nurraa eegama. الصبر على الأذى, waan silaa namarra gahu irratti, karaa da'awaati irratti waan sirra gahu irratti obsuu qabda. Dargaggeessi keenya yoo kana irratti hin obsine, waan xiqqaa fi guddaa nurra gahu irratti yoo gufuu nutti ta'e booda nu deebise, bakka takka illee gahuu hin dandeenyu. Kanaaf obsii bakka guddaa qaba. Akka Luqmaan عليه السلام dubbatetti ilma isaatiin obsi, salaata, salaata. خلي بالكم شباب, dargaggeessi keenya salaata jabeessu nurraa eegama. Namni Rabbi سبحانه وتعالى واستعينوا بالصبر والصلاة, waa hunda keessatti obsaa fi salaataan gargaartifadhaa jira Rabbi سبحانه وتعالى dubbatu. Kanaaf waan jabaate nu jabaate keessatti, karaa da'awaa irratti obsaa fi salaataan tiifachuutu, gargaartifachuutu nurraa eegama. Salaata keenya yoo tiifanne, hamtuu jalaa bahuu dandeenya. Salaata keenya yoo tiifanne, Rabbi سبحانه وتعالى obsa nuu kennuu dandeenya. Salaata keenya yoo tiifanne, waan dileenu san irratti jabeenya nuu kennuu dandeenya. Salaata keenya yoo tiifanne, sodaa Rabbi argachuu dandeenya waan ta'eef, dargaggeessi keenya salaata keenya tiifachuutu nurraa eegama. Akkasuma akkuma Luqmaan ilma isaatiin jeetti, وأمر بالمعروف, waan kheyritti ajaji, وانه عن المنكر, akkasuma waan hamtuurraayis dhoorki, واصبر على ما أصابك, waan si tuqu irratti ammoo obsi jeen duba. سبحان الله, waan nama tuqe irratti obsuun akkasuma hojii ambiyaati duba. Kanarratti obsuutu namarraa eegama. Hogguu hunda ولا بد غالبا, yeroo hedduu nama du'aata, nama karaa Rabbiitti nama yaamu, من أن يصاب بأذى قولي. Gidee garii namni gariin arrabaan si dhawa, gariin arrabaan si dhawa, gariin Hojiidhaan si bobbaha, gariin ammoo waa hunda keessatti si dura dhaabbata. Kun hundi nu qunnamaa beekuu qabna. Garii uleen si tumuu mala, si hidhuu mala, qabeenya kee saamuu mala, hidhamuu mala, waa hunda keessatti kunis nu qunnamaa beekuutu nurraa eegama. Walaa yanbaqii lishabaab. Dargaggeessi keenya yoonii fi kun isaa ka qunnamu ta'e, kan ammoo karaa isaatirraa isa deebisuun isarraan eegamu duuba. Waliya'lama anna al-anbiyaa beekuutu nurraa eegama. Dargaggeessi keenya beekuutu irraa eegama. Anbiyaanii fi ergamtoonni hundinuu qad asaabahum isaan tuqxee jirti. Wanni silaa nama tuqaa sun, wanni afaanii nama tuqaa, wanni harkaan nama tuqama, hidhamuun, tumamuun, dhiigni isaanii gad naqamuun, ajjeefamuun nabiyyoota irraa warra biyya irraa ari'amee jira. Nabiyyoota irraa warra tumamee jira. Nabiyyoota irraa warra du'eetu jira. Uummanni isaa kaajjeesanii jira jechuudha. Kanaaf kun hundinuu ni arkamaa beekuutu nurraa eegama duuba. An qad asaaba min dhalika shay al-kathiir wa hum yasiiru wa hum yasiiruuna ala hadihim. Akkasuma osuma akkas ta'u, oduma tumamanii, oduma arrabsamanii, oduma numa dhahamaniit isaan qajeelchuudhaaf, ummata isaanii qajeelchuudhaaf, khalli baalakum, keessaafuu dargaggeessi keenya ka Oromoo, dargaggeessi keenya ka Islaamaa kana dagachuu hin qabnu duuba. Ambiyoonni isin dura dabran ummata isaanii yaa qawmi u'budullah, yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi jechaa turan. Yaa ummata keenya, karaan kun karaa sirriitii miti, kottaa jedhanii gama Rabbii yaamu turan duuba. Ummata keenya wallaala keessaa baasuudhaaf dargaggeessi keenya bu'aa ga'ee guddaatu nurra jira. Dirqama guddaatu nurra jira. Akka ambiyoonni daawaan karaa Rabbii irratti obsuun karaa ambiyootaati. Hojii ambiyootaati. Wanni nuti harkaa qabnu daawaa godhuun akkasuma hojii ambiyootaa waan taateef, karaa kana irratti wanni ambiyoota irra ga'e nurraas ga'uudhaaf shakkii takka illee hin jirtu. Kun ammoo karaa ibboo nu deebisuu hin qabu. Gufuu ta'ee dargaggoota keenya, shamarran keenya ibboo deebisuu hin qabu jechuudha. Li'anna al-anbiyaa, ambiyoota wanni silaa nama tuqu san hundi tuyteet irra dabranii, sun ammoo karaa isaaniirraa isaan hin deebisne jechuudha. Oduma rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam hoggaanii fi Xaayifetti deemanii daawaa godhuudhaaf deeman, isaa fi Zayd salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, hoggaanii fi uummanni dhalaa fi ijoolleen xiqqashoo fi hundinuu dhakaadhaan baanii tuman. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam hoggaanii fi tiraa deebi'an, maleekaan itti dhufee maal jeen? Yaa Muhammad, waanuma feetin ajajadhu, gaara yoo barbaadde gaara kanaan fuudhee waliin isaan dho'ee isaan dakkan dakkaa godhaa jennaan, rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam nabiyyu rahma, nabiyyi rahmataati, laa jeen doo, silaa ana taate, anaaf isin silaa taate biyyeen isaan haa nyaattu, garagalchi jennaan duuba. Akkasii miti karaan daawaa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam isaan irraa barachuutu irraa eegama duuba. Rasuulli keenya kana ta'uu wajjin ka ilkee isaa cabsan, ka dhiiga irraa yaasan, ka miila isaanii dhiisan, dhiisii jeen duuba. Maleekaa gaaraatii maal jeen? Dhiisii, isaan keessaa, duuda isaanii keessaa nama Rabbiin, nama Rabbi gabbaru, nama Rabbiif gaggodhatu, nama Rabbii subhaanahu wa ta'ala abbadu, Rabbi gabbaru duuda isaanii keessaa ba'uun balaa, dhiisi jeen duuba. Isaan keessaa nama hedduu be eegas booda nama hedduu, saxaaboota ajaa'ibaa warreen diinii kana nassaran hedduu san keessaa beedu. Kanaaf obsuutu nabii keenya alayhi salaatu wasalaam, nabii keenyatti hidhachuutu nurraa eegama. Akkanii fi daawaan teenya bikka hunda deemtee geessee duniyaa tana waliin geessuuf rasuuli keenya alayhi salaatu wasalaam fakkeenya godhachuutu nurraa eegama. Fahaa wa rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam fakkeenya guddaa kanuu ta'u, karaa daawaa keessatti obsa irratti fakkeenya guddaa kanuu ta'u rasuula keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, rasuula keenya duuba. Rasuulli keenya Makka keessatti, biyya Makkaa keessatti hoggaan inni daawaa godhu, hoggaan inni gama Rabbitti yaamu, yeroo inni salaatu hogguu garii dilluu gaalaa irra kaayan, hogguu garii tumuudhaaf dhufan, hogguu garii dhakaadhaan, hogguu garii dhalaan, hoggaan inni karaa masgiidaa deemu karaa jaartiin Abiilaa afaan qoree karaa irra guurtiif. Osoo akkanaatti rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam odooniif guyyaa takka illee dadhabe, hifadhe, yaa Rabbi kiyyaan dadhabe, takkaa du'aan na kaasi, takkaa immoo hidhan na darbi, takkaa maaree na godhi hin jenne rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kana hunda obseet rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi duuba diina kana akka diinni islaamaa kun diina addunyaa ta'u goose duuba. Kana dagachuun dargaggoota keenya irratti kana dagachuun nurraan eegamu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam isa hidhachuu, isatti hidhachuutu nurraa eegama. Waa'ee obsaa keessatti, karaa Rabbii irratti obsuu irratti rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam isa fakkeenya godhachuutu nurraa eegama. وبقي رسول الله عليه الصلاة والسلام يجاهد في سبيل الله لإعلاء كلمة التوحيد. كلمات توحيدات أكني في ol fuudhamtuuf, duniyaa irratti akka ol fuudhamtuuf, kalimaa tawxiidaatiin ol qabuudhaaf obsa guddaa obseet irra ciniinnatee bikka tanaan nu geeduuf. Irra dhawamee, irratti ilkeen irraa cabdee bikka kanaan dhufte duuba. Arra nuti dargaggoonni keenya rasuula keenya qudwaa godhannee itti hidhannee waan rasuula keenya irra geessan dhawamuun, caccabsamuun waa hedduun nurra dhufti. Kun ammoo rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam isa booda hin deebifne akkasuma. Dargaggoota keenyaa fi shamarran keenyaas, sheekan keenyaas, beekaa keenyaa fi walaala keenyaas da'awaa irraa deebisuun deebisuun hin ta'u, hin dandeemtu. Kanaaf waan Rasuulli keenya dalage san dalaguutu nurraa eegama. Obsa Rasuulli keenya argate san argachuutu nurraa eegama. Akkasuma Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam kana ta'uu wajjin hanganii fi karaa Rabbii keessa duuluu keessatti, karaa Rabbii keessa carraaquu keessatti obsee hanga Rabbi subhaanahu wa ta'ala hattaa jaa'a nasrullah wal fath, hanganii fi tumsi Rabbii dhufee isa gargaarutti, hanga fatiin Makkaa dhuftee fatii Makkaa cabsanii duniyaa tana hunda Islaama godhanitti karaa Rabbii irratti obsee amata 23 da'waa godhu. وقامت دولة الإسلام عزيزة كريمة. Eegas booda mootummaan Islaamaa, mootummaan kabajaa ta Islaam wal fuutu, ta amantii hunda cabsitu hanga argamtutti Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam hin dadhabne, hin laaffannees. Kanaaf amantii Rasuulli keenya irratti tumamee siin nu ga'e, amantii Rasuulli keenya ilkeen isaatti cabte, amantii sahaboonni hedduun itti dhuman tana naafisi biratti goddaamuun nurraa feessu. Akkasuma sahaboota kabajamoo caccaaloos fakkeenya godhachuutu nurraa eegama. Sahaboota أما صحابة النبي صلى الله عليه وسلم فقد أعدوا للصبر وابتلاء النفوس. Waa'ee obsaa keessatti obsa guddaa akka obsan, akka jabaatanii obsaniif lubbuu isaanii zikrii Rabbiitii fi waa hundaan jabaatanii bika silaa obsarra isaanirraa eegamu bikaan ga'an duba. Fakkeenya tokko haa fudhannu. Bilaal bin Rabaah رضي الله عنه وأرضاه hoggaanii fi inni amantii Islaamaa qabate فقد تلقى في سبيل الله ألوانا من العذاب. Bilaal bin Rabaah nama amantii Islaamaa keessatti qixaaxa gosa adda addaa isa qunname. Yeroo Makkaa tana keessatti, biyya Makkaa namni dhaqee harkees arkee jira. Akka kiyyaa ka dhagees, ka taariika keessa qarees ni beeytan duba. Yeroonii fi yeroo zuurii, yeroonii fi aduun akka malee oowwaa tana keessatti qixaaxa addaa ka qixaaxamuu ture. Akkasuma yeroo tana keessatti harki isaa hidhamee, dhakaan oowwaan, dhakaan guddaan garaa isaa irra kaa'amee, amantii tana irraa ni deebitu hin deebitu jechuudhaan hedduu qixaaxa turan. Kana wajjin Bilaal ibn Rabaah amantii isaa irraa hin deebine, obseet أحد أحد jechuu ture. Hundi namaa ni beekna jechuudha. Kanaaf amantii Islaamaa irratti kunis nu qunnamuutu mala. فلم يزل بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه amantii isaa irraa hin deebine. Akkasuma hanganii fi حتى خرج إلى أرض الحبشة في الهجرة الأولى ثم رجع مع المسلمين حين رجعوا. Hanganii fi qixaaxa adda addaa kan dadhabee biyya teenya, biyya Oromiyaa, biyya Habashaatti, biyya Itoophiyaatti hanga godaanutti qixaaxa adda addaa qunnamurraa Bilaal ibn Rabaah hin deebine. Kanaaf shabaabni keenya kana hubachuutu nurraa eegama. Akkasuma fakkeenya tokko Mus'ab bin Umeer رضي الله عنه وأرضاه nama ajaa'ibaa. وهذا مصعب بن عمير رضي الله عنه أسلم مع الأولين warra duraa irraa islaame. Mus'ab bin Umeer nama jaaniin kun warra dura islaamee amantii isaanii dhoyfatanii fi دار الأرقم بن الأرقم bika jaanitti amantii isaanii Rabbi gabbaruu turan. Osoo inni fi isaan akkana Rabbi gabbaraniit خوفا من أمه وقومه, orma isaatii fi ummaa isaa sodaadhaaf odoo inni fi Rabbi akkana gabbaraniit gaafa kaan ummaan isaatii fi ormi isaatiis hoggaanii fi beekan hedduu qixaatu turan. Bilaal, Mus'ab bin Umeer nama ajaa'ibaa, nama bareedaa, nama qaamaanis bareedaa, hafuulaan illee bareedaa, akkasuma nama uffata illee uffata ajaa'ibaa bareedaa uffachuu ture. Akkasuma qabeenya illee nama Rabbi سبحانه وتعالى isaanii kenna ture. Kanatu wajjin amantiin Islaamaa tun amantii dhugaa ta'uu eegee beekee amantii tana qabate, ee qabatees hanganii fi qixaanni adda addaa orma isaatii fi umma isaatii irraatti gahee hanga biyya Habashaatti godaanutti amantii isaa tana gaggeeffachuu ture. Osuma akkanatti amantii isaa gaggeeffatu duniyaa warri isaanii qabu, duniyaa hawaasni isaa qabu, duniyaa ormi isaanii qabu san hunda gadhiisee amantii Islaamaa filatee amantii sana jala godhe. Gaafa kaan lola Uhud keessatti du'e. Warra lola Uhud keessatti du'e keessaa isa tokko duba. Yeroo kana Mus'ab bin Umeer رضي الله عنه وأرضاه dargaggeessa ajaa'ibaa, nama amantii Islaamaa keessatti سفير الأول إلى المدينة, nama Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام odoon fi inni hin godaaniin duratti gama biyya Madiinaa ergee akkanii fi inni isa dura amantii biyya Madiinaa keessa geessee amantii Islaamaa barsiise, akka barsiisu godhe irraa tokko Mus'ab bin Umeer رضي الله عنه وأرضاه duniyaa isaa, qabeenya isaa, qabeenya ummaa isaa, qabeenya warra isaa san guutuu gadhiisee amantii Islaamaa qabatee gaafa lola Uhud shuhadaa wajjin gama Rabbii isaa kute duuba. Hoggaanii fi shahiidee Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام walitti qabanii hoggaanii fi awwaaluuf deeman, Mus'ab bin Umeer qabeenya isaatii fi bareedina isaatii fi qabeenya warraa san dhiisee biraa deemee gaafa lola hoggaanii fi du'ee awwaaluudhaaf waan isaan hin kafanan dhaban. Mus'ab bin Umeer wanni isaan kafanamu dhabee huccuu xiqqoo takka argamte. Huccuun xiqqoo san hoggaanii fi argamte, hoggaan mataa uwwisan miilli irraa banama, hoggaa miila uwwisan mataan irraa banama. Kana Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sahabaan itti dhufanii gaafatan. Akkana yaa Rasuulallah, Mus'ab bin Umeyri waan isaan hin kafanu dhabne, yoo nifi mataa uwwifne miilaa banama, yoo nifi miila uwwifne mataa banama, akkam goonaa jennaan, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ij'aluuha alaa maa yali ra'si, waan mataa isaa irratti hagoogaa, waj'aluu alaa rijlayhi min al san irra kaayati akkasis awwaalaa jeen Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkasitti Mus'ab bin Umeyri duniyaa irraa galee. Dargaggeessi keenyaas Mus'ab bin Umeyritti hidhachuutu nurraa eegama. Dargaggeessi keenya Mus'ab bin Umeyri fakkeenya godhannee, akkanii fi inni da'awaa filate, gama Rabbii filatetti, gama Rabbii keenyaa deebinee hawaasa keenyatti obsaan hawaasa keenya haa barsiifnu, amantii Islaamaa haa filannu. Jazaakumullahu khayran. Aquulu qawlii hadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.